7 8 9 jedha jira. Akkasitti bifa saniin deema jenne istifaamicha insha Allah fuulduraaf jechuu bakka istifaamni nu qunnametti kaafna. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Eega qaraate moo oggu qara'uu feete. Maaltu jedhe? وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم jeemire. Dura qaraatee fixeeti boodarra a'uuzu jetta jeemire. Maaltu kas godhe jette ijoolleen? Ijoollee wajji waa xiqqishollee teessee warri buloo haaraa wajji. Hadiisa Abi Sa'iid Khudriidha. Hadiisa Abi Sa'iid Khudrii san keessatti nama maqaala keessatti jiran jenneere. Afichume. Haaya bireeraa miti. Kana duuba jechuudha bifa saniin jennaan shaahida argate jenne. Shaahida argate jenneeti bifa akkasiitiin seenne. Idaan إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم kun إنا أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس mire. Idaan hogguu qara'uu deemani jedhanii jechuun argineere. Haa, dubbiin nun dhumanneere. Haaya, akkasitti garree jirre jechuudha. Kanaaf jechuudha bifa saniin akkasitti argannee jirra. Rasuulli عليه الصلاة والسلام fassaree jira. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه kan juun fassare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم kan juu sunoo manguddoota totorraati. Sun warra amantaa wal quban qabne jechuudha. Sun fayyumaa nagaa warra oofu jechuudha. Bifa kana jechuudha gattee akkatti seenataa jira. Gama biraatiin maaltu jira hogguu jennee, suurattiin tuni maqaan isii maal jedhamti? Haaya, gaarii dhalaa صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب isni jenna. Suuratul Faatihaa jechuun argame moo hin argame? Haa, لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Jalqaba qur'aanatii miti isiin tun suuraa tokkoffaan jedhamtu? Suuraa tokkoffaa jedhamti. Kanaaf jechuun فاتحة الكتاب jenna duuba. Gama biraatiin hoo maaltu jedhama hogguu jenne, أم الكتاب jechuu jira ammas hadiisuma keessatti. Haaya, أم الكتاب jira. Haaya, maqaa meeqa arganne? Lama arganne. Kana malee jechuudha gaa والسبع المثاني والقرآن العظيم. Meeqa gama sii arganne? Lama arganne. Lama arganne chirraas walirratti meeqa? Afurii. Lakki, afurii miti, 10 faa hajuu Sufyaan Sawrii fi namoonni adda addaa san isinummaan olii gadiin deddeemaadhaa jennaan. Isaanummaan haa deddeemanii, nuti akkam goonare? Haaya, ilma Shaafiyaa fa'aallee jedhamtiyya. Fi shifaa'uuni quraana cufaan jee malee waa isii bichaan jee hin jenne isii bichaanis. Kanumaafu jechuun waa hedduu kaasaa jiranii, kanaafu insha Allah maqaa afur argannee jirre jechuudha. Haaya, بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkuma suurawwan biraa بسم الله الرحمن الرحيم eegalamtutti inuma isii tanarraa dubbiin deemaa mire, بسم الله الرحمن الرحيم eegalamtee jirti jechuudha. Haaya, garii riwaawwanii maal jette ijoolleen? Takkaan aayata isiidha بسم الله الرحمن الرحيم. فقولوا jechuudha gaammaan tana في أولها بسم الله الرحمن الرحيم jedhaa jirti. Asuma ijoollummatni bulookaa kanarraa barreeffata duuba. Warra barreessanii jiran. Kanaafu بسم الله الرحمن الرحيم tokkoffa moo maal taate? Tokkoffaa taate. Haaya, بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هي السابعة hogguu janoo. Sun hogguu matarraa gad lakkaawani. Hogguu matarraa gadi lakkaawani torbisitu taate. Hogguu jalarraa ol lakkaanoo lakkoofsa kanaan lama amma warra amantaa kanan biratti tokkoffaa taate. Bifa kanaatiin fixannee jirre jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم akka ja'amu akkana. Yoo immoo salaata faa keessatti taate sirri ja'an jenne akkanuma kanaa miti. Yoo salaata keessatti hin ta'in, haaya, hogguu gartanii ammaan tana sirritti cufa oofuu barbaadden nama ooftaa. Hogguu taanis jechuu hogguu ol fudhannaa taate olma fudhattaa. Haa ta'u immoo nama tokko tashwiishutu hin jirre jette ijoolleen. لا يرفع بعضكم على بعض. Haaya, qaraatii kana jechuun walirra ol kakaasanii jechuudha. Azaa walitti godhan yoo taate salaata keessatti ta'inna ala salaataa ta'inna dhorgamaadha jenne. Namni wal eeggataatuma bifa akkasiitiin isa tokko irratti tashwiishan maletti bifa saniin akka oofamu ta'u أيكم نازعني jira sulu gaafa eeyyee je'ee jira jechuun bifa akkasiitiin jechuudha irraa galaa jirra amma. Bifa sani deebinee jirre jechuudha. Gama biratti akhiratti hogguun fi dhumatte waladdaaliin hogguu jedhan, salaata keessattis imaamtichi aamin ja'a, ma'muumni aamin ja'a ja'ani. Innuma waafaqa ta'minu ta'mina malaa'ikati jennee oofna. Yoo munfaridee teessu aamin ja'a. Yoo immoo salaata keessa jiraatuu baate so aamin inni jirti jenneeti riwaawwani jira, bareechitee jirti bifa saniin jechuudha. Haaya, ni sabachiifna jechuudha. Bifa kanaani laalla jechuudha. Gaariidha, insha Allah bifa kanaan akkas walii galla. Maaltu jira ree? Dura haasofne, booda haasofne, amma jammaruma bichaa hafe. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Gaarii, abba maaltu dhufa? Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Gaariidha jetta. Kana duuba haaya abtadi'uu fi haaya ibtidaa'ii fi gaariidha jechuudha, utluu fi aqra'uu fi haaya kana osoo tahuun ta'e maal gooname, maal goonaadha? Haaya mutaallaqa isiidhaa maal ta'uu qabaadha? Warri Basraati warri Kuufarlee irratti wal dhabani, maal ta'uu qabaadha? Nuyi qaamni keenya haa seenu, qaama keenya kanaas amantaa quba qaba waan ta'eef. Maal jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Iqra bismi rabbika alladhii khalaqaa mire? Maal qaddareef? Iqra'uma qaddare, iqra'uma dubbateefi duratti mutaallaqni kanaa jira. Haaya, amma maal goonare? Warri gaammoo maal jee muqnallabi, warri quulu fi qulii jedhu asitti baana. Haaya, maquula qawlii bismillahir rahmanir rahim godhu haa wanni jiru mahallii gartee qiyaasaa fi'liin qawlii itti qaddaramti jennee nuti ilaallu san keessa hin jirtu jechuudha. Samaa'ii taamire hogguu sani amantarraa dhaga'uun hin barbaachisu, tana arabarraan dhagan, arabni waan akkanaan beektu. Bismikallaahummaa malee hin beektuu mire? Tana wayii beekti? Aayya, akkasanii jechuudha duuba. Bifa kana waan ta'eef maal goona amma? Quuluu bismillaahi rahmaan rahiim jechuurra, qul bismillaahi rahmaan rahiim jennee achirra raasurra, iqra bismillaahi rahmaan rahiim takka iqra'u bismillaahi rahmaan rahiim akkasi seenna. Haaya, bismillaahi hogguu jennu ismiin kun silaan hamzaa takkaa jiraa, hamzaa wasliisan ba'attii tanaatu irratti seene, taanaa waan ta'eef jecha jidduu tana seente jedhanii asii kaasa. Booda maqaa Khaaliqaatiin fasaruu deemnaa mire? Haaya, gaariidha akkasan. Kanaafuu kasraa istimaalaa jedhan. Aboo gurba itti dubbadhu, hayyi hayyi, achi deem. Maal ta'e isa? Haaya, akkasitti bifa sangootaa gaariidha. Akkas kasra istimaalaa goota. Karaa ummallee waslillee goota. Jidduu tana seente alif alwasl izaa yudri saqaxii mire. Kanaaf bismillaahi irrahmaan irrahiim. Gaafa duraa biyyattii keessa maaltu jenna? Bismika allaahummaa jira. Aaya, akka kana gaariidha. Ayyammaa taduu falawul asmaa'ul husnaa jeesa. Allah fi rahmaan fide. Haa, qul ud'ullaa ud'u rahmaana jee. Haaya, akkasi fide, gaariidha. Kanaafu akkasi dhufeeti haaya bismillaahi rahmaani rahiim ifaa bilisaan seene. Duuba riwaawwan meeqaatamiin seenee jira. Kunis qur'aanni hogguu walumaan bu'e jenna, eekas jennaan bismillaahi jennaa. Duuba haaya gaari, mina simati moo oomi wasima jedhanii akkatti oofani, simwi sima ha jedhan aslii dhabaan naa beekna. Hogguu qaaniit haaya laamin jechuudha, isii naaqisaadha gaafa sumwii jennu sanga gaafa jechuudha. Wasima warri juus jira, warri gartee simati ji'u jira. Bifa kanaan akkatti deemna. Gaara kaan fa'attiitu wanniidha jechuun naaqisaadha. Gaafa kaan fa'atti darbamee, gaafa kaan lamatiin darbamee jenna, gaafa simwii saniin baana. Aboon nurraa dhaabi waan kana. Gaariidha, dhaabi jedhatin jira. Haaya, bismillaahi irrahmaan irrahiim. Haaya jenne, amma as dhufne jechuudha. Bifa saniin ismii ta'e duuba. Haaya, maqaa Allaatiin qara'a, takka maqaa Allaatiin qara'a jechuma murteessine. Haaya, kana murteessine. Gaariidha duuba ba'attiin baal isti'aanaa alaa wajji tabarruki jenna bifa sanitti ikkatti seenne jechuudha. Idaafan jechuudha gaammaan tana ahdiyyaa yookaan jinsiyyaa yookaan istigraaqiyyaa kanuma seenne jechuudha. Kanaafu jechuudha gaariidha. Ma dalla alaa musammaa ismiin gaa gaariidha. Allah subhaanahu wa ta'ala ta'riifatti illee way haajama hin haajamu. Wanti irratti seenne maqoolee isa irratti kan seene hoo tawkiidumaaf seenti akkasi seenti jechuudha. Kanaafu jechuudha bismillaahi geenye amma. Allaahin kun murtajali moo manquuli? Warri garteeni ammaan ta'e murtajal ji'u lakkii waan takka illee hin shaqqaqamne ka ji'u irra warra garteeni shaqqaqame ilaahaa laa ilaaha jennu san garte isa sanirraa dhufee warra ji'u irra bareeda. Kana jechuudha gaammaan tana mufti amaan kunu maqaasida wafiyyaa keessatti je'e bara. Itti seenee jira bareechi itti seena warri kanaatu irra bareeda jaa jirra. Kanaafu Allahan wal ismu للذات الواجب الوجود المستحق لجميع المحامد خجان سن اسم ذاتي خالقات مقا اللهاتين قرأ تكاو مقا اللهاتين قرأ آدا جچو eenyu baana kitaab nama amantaa kana guutumatti baana gaafa kan tokko tokkotti gaafa kan gartee wali qabatti arrahmaan irrahiim jenna. Kanaafu rahmaaniin kun min baabil taraqqii laa min baabi tadallii jenna moo min baabi tadallii laa min baabi taraqqii jenna. Laali rahmaaniin kun gaari rahmaanu duniyaa gaari hogguusa nama mu'mina ta'ee fi nama kaafira ta'e illee of keessaa qaba jedhani irra umuuman qabu. Rahiimiin kun jechuun wakkaana bil mu'miniina rahiimaa jenne akkas jenne. Rahiimummaan addunyaa tuni jechuudha haruu ka mu'minaa sun addunyaa fi akhiraa keessatti illee bakki isiin itti taatu haalama taatu malee wali qabaa keessatti eenyu irra wali qabate bakka itti argamtu qofa osoo hin ta'in hin ba'an. Haaya rahmaantu irra walitti qabate jechuudha. Lianna ziyaadat albinaa'i tadullu alaa ziyaadat alma'anaa jedhani akkana min baabi taraqqii jedhaa jirra. Kanaafu arrahmaani kani ta'e arrahiimi kani ta'e moolachuu mubaalagaas akka qabu ta'uu jechuudha gaammaan tana kennaa jirra. Bifa akkasitti jechuudha duuba gaa laalaa jirra jechuudha. Haaya Faatihaati irratti ta'attiin seente wasiyyumma irraa gara ismiyyumma irratti sossoosuufi malee haaya ta'anii safa kan tahin jechuudhas jechuudha kennaa jiranii jechuudha. Kanumaafu insha Allah isiin amma makkiyya goona moo madaniyyaa goona? Gaari qiila makkiyya wa qiila madaniyyaa yaa jiran. Makkuman goonuure haaya gaafuma sanuure haaya isumaan salaataa turee mire haaya way waan biraatiin salaataa tureere haaya bifa saniin akkasitti seennee baanaa. Kanumaafu insha Allah bifa kanaan fixataa jirra natti fakkaata. Gara wanni itti galaa jirra maqoolee jijjiiru sani ka bakka hin qabnes jechuudha inninis itti bubu'aa jira waa mumurteessatuma jira. Ganarraa gamana jechuudha amma innahu min Suleymaan wa innahum bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillah takkuma qabdi jennaa mire lakkoofsi gugubbaa gad lakkaa'ame takkallee haa taatu saabi'allee haa taatu jalaa olooma tokkummallee haa taatu suuraan cuftinuu kan bismillah lama qabu gonkumaa hin jiru goona. Suuraa takkitti innahu min Suleymaan wa innahum bismillaahi rahmaani rahiim kan jedhu san malee jechuudha. Kanaafu jechuudha bifa kanaan haasoyna gara bismi rabbika alladhii khalaq inninis jechuudha itti fufataa jira. Inna lillahi tis'a wa tis'iina isma man asaa dakhala aljanna wa lillahi al-asmaa'ul husna fad'uu bihaa qul ud'uu allaha wa ud'uu ar-rahmaana ayyamma tad'uu falahu al-asmaa'ul husnaa janna allaha alamu lizzaatil waajibil wujuudi haaya ja'aa jira. Kunis jechuudha mubaalagaadhaaf akka ta'e lachuu maali fa'ilarraa deemee jechuudha. Akkuma gartee ghadbaanaa ghadibarraa fuunu san taha akkuma aliimii yoo alimarraa fuunu san taha jechuudha bifa sanii jechuudha. Jala bu'aa jiranii wanti kun ammoo dadda'iifa kan ta'es jechuudha ifaa bilisaan irratti qaqqaceelchaa jiranii dubbataa jiranii as seenni amma. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi jeyyaay gaariidha. Aliin gaa istigraaqiyyaa taati takka jinsiyyaa taati takka ahdiyyaa taati. Gaarii qooda isii meeqa? Afurii. Kaayyoon isii hoo? Shanii. Ati jaakutti yaa Rabbi. Haaya, maal isi maal itti rakkoo kana? Haaya, shani. Haaya, tokko immoo hoo isa faarsu, tokko hoo isa faarfamu sani, tokko hoo waan irratti faarsani, tokko hoo waan sababaa isaatiin faarsani, tokko hoo akkaataa jedhanii faarsani. Qoonni isii hoo afuruma. Takkaa'u Allaahumaatu ifumaa if faarsa, akka Quraana keessa guutamee jiru kana. Takkaa'u gabrootumaatu Khaaliqa faarsa, hunoo guyyaa du'aa guyyaa cufa argaan jirtu ati. Haaya, takkaa'u hoo Allah kanaatu gabroota isaa san faarsa, sifa adda addaa waan ajaa'ibaa ja'ani. Haaya, takkaa'u hoo gabroota kanaatu gariin isaanii garii faarsuun hin jiru hin jenne. Rasuulli hogguu wahiidhaan faarsu baanaga. Maa xalaatii shamsu walaa garabat alaa afdal min Abii Bakrin jennee kaafna. Achirraa karaa Umar seene hoo, shayxaantichilleen hin seenu. Wa aminu haazii ummatiinoo Abu Beeydat ibn al-Jarraahi. Haaya, wakaza wakaza manaaqiba seenta. Haaya, kanaan bal'inaan gartee qaraata. Akkasani jechuudha gaa, fixannee jirra. Cufti faaruudha. Takka haqiiqan faaruudha. Takkaa'oo faaruun beekamtuu taate jechuun kan Khaaliqni ifiin faarsi jechuudha. Haaya, lillaahi. Lillaahi jechuun lamatti lama istiqaaqi goona. Warra mamluuku lillaahi, muqtasu lillaahi, qilleensa irratti dhaye wanneen munalabiibi sitti bu'e. Aalam namaa gaari dhaye wal qixxeesse, bareechee wal qixxeesse. Isiin gaa akkas yoo taate malee, lama ikhtisaas jechuun wala waaqiyatu beena zaatiin wabidkuulu alaa yamliku jenne. Albaabu liddaarii faadha. Gaariidha. Laamal milkiin hiya daakhilatu beena zaatiin wabidkuulu yamliku goone. Tun immoo hoo hiya daakhilatu beena zaati wa ma'anan taati. Faaruun tun yeree amma gaa Harargee gadii keessatti gaaf tokko haaya imaamaa marattee deemti jaan malee yeroo zaata qabdi. Sanuu sobii yoo asii galtuu hin jiru mataa nyuku koomitiraa dhiyaata. Akkasani dubbiin takkasiiti. Aayya, isma zaatii mire lillaahin kun. Lillaahin kun bara Allah san tukkatti dhufa. Oguu harfin irra jarri irra seente Allahan sun akkatti dhufa. Haa, Allahan sun ilaaha irraa dhufe inni reemte naasofnee jirraa bire. Gaari, Rahmaan Rahiim eenyurraa dhufellee finne. Haayya, faa cufti faaruudha, takka faaruun beekamtuu taate, takka haqiiqan faaruudha. Lillaahi mustahaqqun lillaahi. Alwaaqatu beeyna zaati wa ma'anani. Jenneeti finnaa, mamluuku lillah, mutasu lillah jedhanii warri fiqiidha, warri nahwiidha. Haaya, ka gurguddaan isaaniitu dubbii tana beekee haasawu. Maali Rabbi dhamaase dhiira? Gooloo ofii irra kaaye. Akkasana. Akinnatan yafqahuu godhe. Allah fi akka godhamaadha yaa Rabbil caalamiin. Faaruun suni duuba jennaani ayyee Allahan suni duuba handhurfataa caalama sadeenii kan ta'e, takkaa'uu kan kalqee cufaa kan ta'e yaa'ee takka. Haaya, maalikin godhe Rabbii kana. Haaya, takkaa'oo Rabbil caalamiina godhe murabbii jechuudha aalamtoota bini'imatihi, qananii isaatiin suuta suutan guddisaa kan ta'e. Haaya, silaan guddisa jechuun maal jechuudha? Ani yoo waan takka fidee akkatis dura dhaabee kunoo takkanaa fa'a jedhe malee gowwaadha. Rabbiin waan akkasii nan beeksifne jettu ati. Watarbiya. Tarbiyatu shay'i hatta yabluga ila kamaalihi jedhanii. Hamma bakka gartee waan sanirraa duroomuutti ga'utti yaa. Yoo ilmii taates, yoo gartee ijoollee hogguu dura guddisuu taates yaa. Bifa sanitti tarbiyaa shay'i tanaati mee hamma kamaala isaa sanitti ga'utti miree ifumaan duroomuu san ga'a. Sani duuba. Haaya, takkaa akkas goota. Takkaa jechuudha umura aalamtootaa kana gara gaggalchaa kate, takkaa hoo tottolchaa kan ta'e jenna gara ma'anaa. Haaya, 15 qabna jenne, hanqanuma irraa qabnee jirra. Al'aalamiinan maal goonaa? Jam'u ismal jam'ii osoo hin ta'in jam'uma goona. Mulaqa jam'iiti ba. Jam'u caalamin jennaan. Caalam jechuun maa yu'lamu bihi ta'a. Akka khaatam lima yuqtamu bihi. Xaaba. Xaabi lima yuxba'u bihi. Haaya akka sanii taha jechuudha. Kanumaafu jechuudha. Haa nuunattii fi yaa'attiin seenaa jira. Haaya mulaqasan taha. Haaya maaliif akkas ta'a seeran guuttatini. Haaya handhurfata aalama sadeeni takkaa kan kalqii cufaa kan ta'e jechuudha. Aalam ismu limaa si wallaahi jee. Mufradumaatu inumaa kanarra caale jechuuf deemna. Akkasanii. Gaarii Rabbii aalamtootaa jechuudha Allaahn sun kan ta'e Arrahmaani. Arrahmaani jechuudha jeeyyaay. Arrahmaani jechuun idhi rahmatil kasiirati shamilan lilmu'miniina wal kaafiriina yaay. Akkasii duuba kan ta'e duuba guuta yaay. Haaya gaafa duraati Wanni keessatti guddanne bar waan ajaa'iba Rabbi tarbiyaa guddaa gosa kan duudhu. Haaya mun'imin bijalaa'ili ni'ami wajalaa'ilu ni'amu maa laa yatafarra'u anil ghayri. Maali deemte mun'imitti deebisan duuba. Rahmaanin kun riqqatun fil qalbi khaaliqa keenyaaf hin maltu fayyaa nagaa maqaa kana ifii baasee. Haaya fayyaa nagaa. Reefun tanas achis man jiru rahmaan bismillah keessa numa jira. Fayyaa nagaa maqaa kana if baase malee kun maqaa isaa ta'uu hin danda'u jedhan jiru. Mee namni kun antum aalamu amillaa hin jiru kana. Mee naa beekamu isintu beeka dur arabiyyaati nabi isaan arabiyyu mubiinii kana. Isaa mire dhama'aan ta'in ji'in duraanu. Arrahiim. Arrahiimi. Izirran gartanii ammaan tana. إذ الرحمة الكثيرة الناني شاملا للمؤمنين فقط في الدنيا والآخرة وكان بالمؤمنين رحيما خجل ثاني مؤمنتوتا hedduu rifataa kan ta'e rifannoota isaa maltu sani goona yaa'ee. Maaliki. Maalik yawmiddiin. Maaliki yawmiddiini. Akkasii amma achi geesse yeeyyee gaariidha. Maalik yawmiddiin. Handhurfata guyyaa galataa kan ta'e. Wama adraaka ma yawmiddiin yawma laa tamliku jenne. Haaya handhurfata guyyaa galataa kan ta'e. Handhurfata guyyaa galataa kan ta'e jechuudha. Handhurfata guyyaa galataa san Guyyaa gartee galataa sun dhufu san gaanidha. Haaya handhurfataa guyyaa galataa kan ta'e jechuudha. Handhurfataa guyyaa galataa kan ta'e handhurfataa guyyaa galataa san kan ta'e. وما أدراك ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله جناني handhurfataa guyyaa galataa kan ta'e Guyyaa galataa limanil mulkul yawma lillaahil waahidil qahhaari yaayi akkasii han ulfataa guyyaa galataa kan ta'e yaayi akkas goota bareeda inshaa Allah kana seenta alhamduu kana hamdiin kun assanaa'u alallaahi alaa jihati ta'ziimi jedhaniin haza maana lugha Haaya gaari wa shar'an gama shari'aa kanatti fi'lu yunbi'u an ta'ziimil mun'imi jenna. Haaya sanirraa jechuudha kan odeessu jechuudha duuba. Haaya bifa kana akkatti seenti jechuudha. Gaari rabbiin kun uskurni inda rabbika jeesa. Haaya rabbil aalamiin kan jedhamu immoo hin jiru. Gaariidha isa malee way jira. Qaala fir'aawun wamaa rabbul aalamiin enna. Qaala rabbi samaawaati wal ardi wamaa beeynahumaa jeeni. Akkasii isa malee hin jiru yaa'i. Hogguu damiira kitaabatti akkasitti hirkifama malee. Man rabbu haazal jamalis ni jira hogguu akkatti hirkifama kan. Isma zaahirittis. Man rabbu haazal dam daarillee ni jira. Rabbata daarillee ni jira. Anta lidil amatoo. Rabba halleen jira. Damiira ghaybaa kunis jira. Bifa kanaan akkatti seennee baana. Kana goona duuba. Bifa kanaan akkatti haa baanu duuba. Haya. Gaari an dhorfata guyyaa galata qani ta'e. Itti daafaa godhe. Zarfi itti daafaa godhe. Haaya duuba akkamitti sifa ta'uu danda'a? Lillaahi saniif yoo nuun jedhanoo. Warri garii Rahmaan Ibrahiimiif ta'a sifa ta'a jedhanii. Yoo Rahmaan Rahiimiin ifiifuu sifaa mire. Sifaatumma sifa argatellee yoo jette bakka dheessite san jalaa baata. Hin baatu. Haaya Maalik na'atu raabi. Haaya na'atu awwal eenyu? Rabbil aalamiina. Na'atu saaniinoo. Rahmaani. Na'atu saalis Rahiimi. Na'atu raabi Maaliki yawmiddiin. Allah kanaaf. Na'atu raabi lilafzil jalaala. Wasaha zaalika. Akkamitti duuba ma'rifaadha. Haaya kun immoo wasfiidhaa mire. Wasfii tuni way mahdaan taane gaa ghayral mahdaa mire. Way duuba sanii ta'uu dandeessi. Wasaa zaalika lidal an gartee ammaan tana lidalaalatii ala dawaami laal wal istimraari likownii yoo min sifaatil baari wa huwa hoo mudaafun idaafatan mahdatan laa lafziyyatanii Axara zaarirraa fuudha maqaa. Dubbiin ni jabaatee bara. Olii gad deemnu malee ifa ajaa'ibaa bara. Haaya duuba gaariidha akkasani duuba haaya. Iyyaaka. Haaya akkasani gaariidha akkasani maaltu naa hafe. Gaariidha alhamduu kanatti waan hafan alhamduun kun aslitti masdara jedhan masdara mu'akkidii misila amma maal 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 ifirraa qaba kalooyta maal jette waawii xiqqishoo tananati haaya dammaanis fi rafiin takkuma bara maal ifirraa qabaan siin jee Ruffaa ja'a warri keenya kun. Haa ruffaa ja'a rafi isanii deema. Haa ta iraba tana bareeda. Kanaafu jechuudha ruffaa ifirraa qaba. Akkasii mire. Haaya silaan jechuudha maal ta'uu qaba? Nasbaa qabaatuu qaba. Maal godhanii ruffaarra kaanree alhamduun akkanaa dachii rabbi guutuudha. Wani kanaa hedduu bara. Maaliif jennaani haaya maalifi liyadulla jechuudha ala subuuti haya liyadulla ala subuuti haya waddawaami jenna sa ijoolluma wajji arbeenumallee hin caqabne yaa rabbi haya ammallee subuuta fi dawaama subuuta maalitii fi dawaama maal Ta faaruu tanaati. Edan khaalinni duraanuu akkanumatti faaruu haqa godhataadha. Duraanumaa ifillee faarsaadha akkanumatti illee haqa godhataadha. Achi boodani faarfamaatuma jira. Addunyaa dhiisi. Aakhirattuu yaa. Eh? Warri jannataa akka jee faarsu takka argeessi ati. Haaya. Alhamdulillah alladhi eh? Sadaqanaa jaani. Eh? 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 Bool bira wanni hin jiini mee osate. Maal jetta? Loola an hadaan Allah. Sadaqanallee jira. Sadaqana maa wa'adana. Maa wa'adtanaadha. Eh? Eh? Bal warra jannataa sanatti jirra. Akkasan sirri kaasa jira. Bareeda bareeda. Akkana seenne dawaama hamdii kana akka kennuufii mire yeruma cufaa'uu moo yoo namni faarsuu baatellee moo inni faarfamuma haaya dubbiin dhume ijjaaka na'budu. Iyyaaka na'budu. Akkasani duuba jeeyyaay ijjaaka na'budu jeeyyaay mee caalamiinaa kana gaari silaa mufranni isaa gaari maa yuclamu bihi jenneeti finne haaya qaxaa bimaa yuxba'u bihi akka jenne san khaatima maa yuqtamu bihi akka jenne san laakiin jechuudha wahayyuu ismu limaas wallaahi jee gabaabse sheechi sun haaya amma keessatti jam'ichi kun maal garsiise uqalaa agarsiise eega uqalaa'uma kanaa'u isaan kana keessatti mallattoon guddaan jirti. Tokkichummaa Allaatiif argamiinsa irraatti qaceelchuu keessatti egaa. Kun ukkattiin haasaan gartu anu amma. Mee re'ee as dhaabe korbeessa wajjin moggaa haa ilaalu. Akkan itti ashkaraa qabu. Waan ajaa'ibaati. Uumanis ol diriirsee nama uume. Haaya ka isa kana isaan kana mallakate. Isaan kaan mallakatuunoo. Haaya karaa ol aanatiin beekamaadha. Baabiloon lafa jarri jiru san beekamaa takkaa hoo rabbu kulli shay'in jaamire adillaa biraatiin beekamaadha. Takka min baabi awlaa beekamaadha. Akkasanii dubbiin takkanaati duuba. Haya. Iyyaaka na'budu. Iyyaaka na'budu jeeyyaay. Iyyaaka na'budu. Suma bichaadha gabbarra duuba. Suma bichaadha gabbarra suma bichaadha gabbarra. Na'buduun kun maal ta'a? Aayyaadha. Eenyutu kana jedha? Eenyu kana jedhan jee warroota eenyu akkana jiru kun asii kana jiru kun. Aayya gaariidha. Nabi Muhammadii fi hordoftoota isaa kanaatu akkatti qara'uu qabanii mire mataa ifii bichaa osoo hin ta'in akkana godhuun qabani haaya akkana godhuu qaba ammas jechuun na'budu iyyaaka way jennaare iyyaaka na'budu goona hayyee hasri kenna itimaama fi hasri jedhaniin suma bichaadha gabbarra suma bichaadha gabbarra suma bichaadha gabbarra suma qofa gabbarra yaa'ee. Akkasani dubbiin yaa'ii. Wa iyyaaka nasta'iin. Gaariidha. Warri takfiifaa hin hayyamamu ja'a jiran. Yaaka kaju. Suni sirrii miti jennee deema. Inumaa maal ta'a jee warri fiqii kun. Hogguu kas kajuu taate ifuma aduu tana. Kanan gabbaraa namni kun aduu gabbaraa mire. An ifa aduu kana nuti gabbarraa jechuu nama jalaataa jedhan. Inuu kara biraan nama oofa. Kufrummaa sin haqa. Bar fitinaadha. Haa itti qaqqabnaan dubbiin dhume. Suma qofa gabbarra suma qofa gabbarra nuti yaay wayyaaka nasta'iinu. Wa iyyaaka nasta'iinu. Hayyee nuti duuba suma bichatti gargaarsifanna suma qofaa ni gargaarsifanna yaay. Sin wattaa walitti tawkiiduma goone. Suma aaya suma qofaa ni gargaarsifanna yaayi. Suma qofaa ni gargaarsifanna yaayi. Suma qofaan gargaarsifanna jechuudha. Haaya akka kana. Suma bichaan gargaarsifannaa bichaan kun afaan Amaaranyaa teessa. Haaya qofaa kana bareeda egaa. Raajolleen qofa jee bar bakka ofu takka hin garreetu. Afaan maal beekaa gartee inni sun jabaa. Haaya zamana jara gabroonfataa kana keessa dhufe jee afaan kunis baadiyyaa keessa illee seenessa bichaan kun. Haaya Arsiin fanga. Haaya duuba baraarii maariyyoo godhee maal jedhansa? Maal jedhan? Baraarii kana namni kunis ilma jedha isaan ilma waan takka ofa. Zooree zooree illee ni jedha. Haaya. Gaarii waa hedduu jedhanii akka waan wanni isaan afaan isaanii qofaa kana irra bareeda jechuuf hin afaan Oromootiin. Suma qofaa ni gargaarsifanna suma qofaa ni gargaarsifanna yaa'ee. Maal jedha? Haa shaazii malee hin jiru jedhaa jira. Namoonni asirratti kaasan maqoolee isaan addaa wayi beeytaare qiraa'atu sab'ati bitashdiidil yaa tokko keessa jira. Waqaraa Amru ibn Faayid Faayid hin beeknu nutis. Hafaal hin beeknu nuti alaa kun. Raashi hin beeknu nuti. Duuba kan goona. Maalik yawmiddin jechuu Malik. Gaari ta malikirra Rasuulli alayhi salaatu wassalaam inna anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas. Sun shaazza malikiin asitti. Malikin naasi ka dhiyoon tana qara'an isan malee asitti shaazza. Maaliki jechuun gaafa istisqaa Rasuulli akka qare ammallee baaba qaraatii keessatti maalikiin akka dhufe ta'uutu ifaa bilisaa riwaa seenee jira. Saniin alatti da'iifa akka ta'e abbaan Daawud sii garsiisa. Baaba qaraatiin jiraa bannu bira. Haaya. Haaya qurraa'ota taatu malee reekatti kalaama Khaaliqaa seenuu wayi dandeessa yoo addaan hin baafne kaanii fi kaan ji'i booda haa jahannam si galchani haa. Ihdinaa. Amma gaa nasta'iinuun kun laal mee sarfi eessan gala? Itti ilaaltee naa deebifta? Haa itti ilaaltame. Teetuu womaa gartiisee ni jaamte. Mee waan takkan hadiisa sahih Muslim tokkon irratti sii kaasan gasu. Mu'alla ibn Abdirrahmaani an Abi Hureyraa an Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam yaquulu Allahu ta'ala qasamtu salaata beeyni wa beeyna abdii nisfeen. Faatihaa tanaan salaata jee laa salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaabi mire tanaaf jecha salaata je'een. Haaya gaariidha fanissuhaa hoo li wanissuhaa hoo li abdii wali abdii hoo maa sa'ala izaa qaala al-abdu alhamdulillahi rabbil aalamiin hamidani abdi وإذا قال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي فإذا قال مالك يوم الدين قال خالدني مجدني عبدي تمجيدني يجو خان أخيك هاي فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما صار فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وجوجه قال هذا لعبدي ولعبدي هو ما سأل فإذا جتشو لا لمال قد wanniin kun wahabin Muhammad bin Abdul Wahab hamdii fi wanni waliin galu jeesa madii fi hamdii fi karaa madii kana karaa biraa oof madii jennus sanaa'a jennus hamdii jennus karuma tokko jira agarta haaya akkasii akeekkatuu qaba jechuudha bifa kanaan akkasi deemne jechuudha haaya waan gabrichaaf keessatti dalagaan hin jirre jeesan mee narraa dhaabbadhu jeen gaariidha asneetu malee khayran jee gaaf tokko rasuul alayhi salaatu wassalaam gama keessatti faasuu fi wujuuhil maddaahiina aturaabaan gartu maddaahiinaan gartu haaya Akkasani duuba. Kanumaafu jechuudha bifa kanaan seennee baana. Kana jenneeti hadiisichaa irra kaafannee jirra. Ka kana. Mee maal sarfiin isaa akkana fidhiin akkana wazni akkana irratti dhufu ni jira jedhani? Hin jiru. Haa ta'u maaltu itti jira? Ilaala itti jira. Ilaala sarfii itti jira. Gaari nasta'iinuun kun asliin isaa nasta'awinu jechuudha jedha. Kanaaf ta'ilee godhe. Haaya jechuudha. Akkasani jechuun bifa sanitti ilaala sarfii keessatti jiraata jedhamu qabna. Bifa saniin ilaalla. Akka kana goona duuba ihdinaa. Ayyee ati nu qaceelchi ati nu qaceelchi yaay. Ihdinaa jedhe malee arshidnaan jenne dulnannaan jenne jedha. Warra hin beekne akkana godhata bara. Warra Rabbi jallise duuba. Waan beeku hin qabu bajana ga if cinqaaba. Wama ana minal mutakallifiina misila. Haayya ihdinaa jechuu fi hidaan tun meeqa jenne heddu jenne. Hidaan takka wa amma samuuda fahadeynaahum jaasa. Haaya fahadeynaahum naji deyni jedha. Hidaa tanaatu jechuun la an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Gaariidha hidaa tanaa heddu. Hidaan takka maal jenne? Hogguu garii maaliif kennama? Qur'aanaf kennama. Hogguu garii hoo Rasuulaf kennama. Hogguu garii hoo la an yahdiya Allahu bika rajula waahidan jee garam kennama. Hogguu garii hoo innaka laa tahdii walaakinna Allah akka itti dhoorguu gartaa bakka tana. Haayya seena jechuudha. Hidaa tanaatu hedduu jennee haa ilaallu. Hidaayan tokko ma'anaa qaceelchuti. Arshidinaa dullanaa takka'u jechuudha. Ma'anaa jechuuti. Inni kun hoo ka ma'anaa kan kaaliqa keenya innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaaha yahdii ta kadhannu tun isii tana. Isii tana duuba. Hidaan keenya hoo Kan Qur'aanaa hoo? Ka nabiyyii hoo? Ka hordoftootaa hoo? Kuni maal ta'a? Bayaana san. Nama bayyansuu san garte. San kaalinnilleen cufa qaba inni. Haaya inni cufa inni aleena bayaana ofii waadeenahu najdeenni jenna. Haaya akkasii jechuudha bifa saniin akkasitti ilaallaa. Nu qaceelchi duuba garam. As-siraaxa al-mustaqiima. الصراط المستقيم. Siraaxa kana xariiqa hin jenne jedhi duubati. Jidduu tana waa dhageen akkatti dhaaba. Haaya maal jegaa Abiyyiin hogguu dubbiin jabaatu xayyaara Turkii irraa fidate isa kan kanutti ifii deemee dhaba. Dubbiin hogguu jabaate akkasi dhawan qaayidaa isin. Haaya, wal qixxeessita duuba. Wal qixxeessita, haaya, amantaa kanaan sirreessita duuba. Haaya, duuba nu qajeelchi as-siraaxa al-mustaqiima. الصراط المستقيم. Asliin isii maal jedhan? Asliin saadii kana siini jedhan. Takka dhageesseetti dubbi kana. Amma maaliin qaraa jira? Warri garii siiniin qara. Warri siiniin qara'u sun asliin qara'e. Warri saadoo eega inni gamanatti qallabamee baddalamee saniin qara'ani. Haaya, akkasani. Akkasani jechuudha, bifa saniin laalla. Wahadeynahu najdeyne. Gaariidha. Amma as-siraax al-mustaqiim hogguu ifumaaf itti dabre moo harfii jarrii taakkoo kaa'ate? Ifumaaf itti dabre. Ma fuula kanatti hin baana. Wahadeynahu najdeyne hogguu ifiif itti dabre. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraaxi mustaqiim suuratu nahli lakkoofsa 121 irratti hogguu seenuu ilaan dabre. Fahaduuhum ilaa siraaxil jahiim. Idan karaa hamatti si daanni dhufti garda. Jarachumatti achi oofaa jechumaa ture. Bakka san oofaa achi naqaa jechu waraanan ja'a. Aaya, maali duuba hidaan asitti dubbatamu kun maali? Haa, suuraa saaffaa lakkoofsa 23 irratti suni hanjamaa jenna, itti hanjamaa godhu way qajeelchuu tun. Haaya, abaluu mee achi qajeelchaa deebi'aa laala, karaan beeku akka ja'an takka ta'uu dhabdi sirri. Haaya, wa innaka laa tahdi ilaa siraaxi mustaqiim. Laa tahdillee jee man ahbabta jenne, laamillee ni dabre jenneeti naqaa jirra. Alhamdulillahi alladhii hadaanaa lihaza, suura A'raaf. Inna haza alqur'aana hoo yahdii lillatii hiya aqwam. Akkasani duuba bifa kanaan seentaa. Haaya, walladhiina tadaw zaadahum hudan walladhiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Subulana, subulana inni ni xariiqa xuruqana jechuma. Haaya, afaan kana hedduu barisaa bira. Kanaafu haaya, saraxa xa'aama yoo jedhan amma siiniin maal jechuudha? Saraxa xa'aama hogguu jedhan bimaana ibtala'u jechuudha. Haaya, nyaattee liqimsite karaa kanaatu jedhan, hogguu deemtu taana karaa kana ni liqimsita jedhaniisa. Akka nama nyaatee liqimsee jedhani gartuu hogguu ati ati jedhan if duuba dabarsaati makiinaan fa'a akkatti hammaarte fa'a isin fa'a. Haaya, isa siraat jedhamu kana, xariiq kan jedhamu kana ifa bilisatti addaan baasaa jira. Haaya, ka'annahu yabtali'ul maarra. Warra karaa deemu kan akka waan liqimsuu hin taane re? Hin taane. Haaya, ihdina siraaxa almustaqiima. Karaa qaceelaa ta'e, karaa qaceelaa ta'e nu qaceelchi jechuudha. Karaa qaceelaa jechuun axariiqul waadixu, aaya, alladhii laa iwjaaja fiihi. Haaya, isa sani wa diinul haqi. E alhimnaa diinaka oo diinal islaami oo xariiqal hoo hojaj. Kanaafu karaa qaceelaa ta'e ati nu qaceelchii. Rabbii fi kadhataa jirani eenyu kadhataa jira? Nabi Muhammadii fi hordoftoota isaati jenne. Haaya, garii waan wallaaleti iqra eega jenne booda, iqra'u eega jenne booda, warra qara'a jedhaniin kana jeera. Haaya, san malee hoo maaliif jamma jennaan hafazaanis wajji jirtii mitii je, hafazaa sanii wajjiin ija warra kitaaba kanatti kana jedha. Haaya, innama inni tartiibumaan deema akkuma waaqimu salaata fi waatu zakaata kanumaa mire way rakkoon biraa jirti hin jirtu jechuudha. Bayaa jira duuba qaceelaa kan ta'e. Siraaxa alladhiina. صراط الذين. Siraaxa alladhiina jeeyya badala irraa goota. Siraaxa alladhiina, siraaxa alladhiina, karaa isaananii nu qajeelche, karaa isaananii nu qajeelche, karaa warreen an'amtaa. أنعمت. Ati duuba jechuudha qajeelcha, ati duuba qananiiftee yaa'ee. عليهم. Isaan irratti qananiiftee, isaan irratti qananiiftee. Isaan irratti qananiite, isaan irratti qananiifte, karaa san nu qaceelchi, karaa san nu qaceelchi yaa'ee. Haaya, karaa san nu qaceelchi jechuudha. Haaya badala alkulli, haaya min alkulli illee jedhan. Wayisamma badala haaya muxaabiq, wayisamma badala alkulli min alkulli, وبدل الشيء مما يطابق معناه نحو اهدنا الصراط المستقيم جاء. Akkasanii karaa jechuun warra isaan irratti qananiifte sanii nu qaceelchi, ihdina siraaxa almustaqiima, nu qaceelchi karaa warra isaan irratti qananiiftee sanii, ka qananiitee sanii, karaa isaanan sanii duuba nu qaceelchi yaa'ee. Kadhata laafuu miti gaa haa. Haaya, laal, kana jennaan Yahudan maal jetti jedhan? Karaan suni kakkatti kadhatan suni keenyaa jedhan duuba. Haaya, keenya jedhan duuba. Karaan suni keenya duuba. Karaa biraatii miti, keenya duuba. Haaya jette jedhani. Maal gaa, walad yahudu kuunuu huudan oo nasaaraa taataduu jira, lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan oo nasaaraa. Akka kana kitaabni keessan kitaaba keenya dura, haa kitaabni keenya kitaaba keessan dura jira. Haaya, ambiyaan keenyas hoo anbiyaa keessan dura. Nuti amantaa tanaan keessatti warra as ture, amantaa tana bira gartee ammaan tana jala ture. Amma haaromatti dhuftanii nurraan haa dhangala'uun taate hin taatu. Haaya jechuudhaan wanti akkanaa lafaa ka'a. Inumaa kuffaartonni Makkalleen akka haasoynutti, inumaa hogguu garii amata tokko keenya kana goota, amata garii kee goona faa jechuu jira. Haa, qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduuna jee wayi haasoo haaseet. Haa, ifirraan cal'isiifne. Akka cal'isan hin goone ifirra. Haaya, dubbiin kan. Karaan kaa ihdina siraaxa mustaqiiman kun kami jennee, siraaxa alladhiina an'amta alayhim jee, karaa warra isaanirratti qananiiftee takka qananiitee san nu qaceelchi jechuudha. Sun kamire? Humul anbiyaa'u wasiddiiquuna washuhadaa'u. Kana fayyumaa nagaa irratti oofattan yoo jedhan, mee suuraa Nisaa'ii lakkoofsa 69 irraa hamma 70 mee haaya seene. Waman yuxi'i illaaha warrasuula fa'ulaa'ika ma'a allaziina an'ama allaahu alayhim mina annabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa'i wassaalihiina. Mee garee meeqa? Afurii. Garee afran kana keessa kan jirre hoo dhiiroo? Kan biraatuu qabuu? وحسن أولئك ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. دون وكفى بالله عليما نا واهما مو اسنتو بيخا بو لكي اسنتو بيخا، ربي خينيا بيخا. نچقساغا ها نچقفنا، haa ni caqafna, bareechinee caqafna. Karaa warraati isaan irratti qananiiftee jechuun orma kana yaa'i. غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. Haay, amma gayrii kanaa dhufe laal. Haaya, mee wanni qaqal'oon sun jabaattee fakkaattee reefun tanallee dubbii turuuf godhee baase isaa ta'a. Ammallee hoo gayri na'atu alladhiina jee. Fa'in qulta alladhiinan kun ma'rifaadhaa mire, mawsuuli sadarkaa meeqa? Famudmarun a'lam, famudmarun a'rafuha summa al'alam fazuu ishaaratin famawsuulun mutam, silaan sadarkaa sadaffaa jira. Haaya, alladhiin torban keessa. Fa'in qulta alladhiina ma'rifatu wa gayrunoo laa tata'arrafu bilidaafa falaa yasiu jechuun an takuuna sifatan lahu, faljawaab wajeen aduma anna gayran idaa waqa'at, anna gayran isaa waqa'at jechuun bayna mutadaaddayn wa kaanaa ma'rifatayn, haa mutadaadayni sun ta'arrafat bilidaafa. Li'annal jechuudha gaammaan tana al-mun'ama alayhim wal maghduuba alayhim wa ammallee waddaalliin daalliin illee ida'uu qaba. Waddaalliin mutadaadaan asaanii isa kana hogguu kana taati aayya maarifaa taatiidha. Haayya kana taati. Arra waan akkanaa kanaa jiras. Haa mun'ama aleemi sunii fi maghduub aleemi fi daalliinan mutadaaddeeni mi mutadaaddeeniidha. Asaani anna allaziinan kun qariibu min annakira li'annahu lam yusad bihi qawmu min bi'ayaanihim wa ghayri al-maghduubiin ila khiyoo qariibu min al-ma'rifa bitakhsiisi al-haasil takhsiisa jira waa idaafaa godhamee bal isilleen arrafamuu baatu. Alhaasil ilaa bilidaafa fakullu waaxidin minhumaa fi ibhaamu min wajhin waqtisaasun min wajhin jechuudha. Aboo sheechichi jabaa ta'e akkam godhe aboo biyya gad lakkifnu malee haa akkam godhan hangana jechuun biyya gad dhiisanii haa gaariidha akkasani duuba akkasan goota bareeda insha Allah seennee ba'aa jirra. Haa bareechineetti jirra. Warreen gartanii dallansuun isaanirratti godhame kan hin ta'in eenyuun? Allaziinaadha. Allaziina mudaaf ilayhi mire. Allaziina suni warreen dallansuun isaanirratti godhamte kan hin tahinii jechuudha duuba. Gaariidha akka isaanii. Gaariidha. آية ولعدم الضمير فيه لم يجمع جه غاريدا warra gartee warra dallansuun isaa allaziina an'amta alayhim suni warra dallansuun irratti godhamte kan hin tahin jechuudha. Takka badalan godha. Allaziinaa sanirra karaa warraa aaya karaa Isaanan ati isaan irratti qananiiftee san nu qajeelchi. Karaa warra dallansoon irratti hin godhaminii san nu qajeelchi jette duuba. Akkas goote jechuudha. Haaya karaa san nu qajeelchi jette waa lama. Badalu min allaziinaa ta'u mudafilee kanarra takkaa na'atii isaa ta'uudha. Haaya bifa kanaan irraa galle jechuudha duuba. Haaya akka kana. Amma aleemiin kun maal ta'a? Maqduubii kana damiir wali adami damiiri fi lam yujmaa jee. Haaya maqduubii kana baanaa beeka. Damiiri keessatti ta'uu dhabuudhaaf inni hin jamma'aminidha. Haaya aleehimiin naa'ibul faa'ilii maqduubii sanii taha. Kanumaanuu irraa duroomee uyi. Kun ammoo jam'ii ta'eetu jara sanii dhufee umi Aleehimiin gaa. Haaya karaa warra dallansuun isaan irratti godhamte kan hin ta'in takkaa hoo gaari warra haaya warra dallansuun irratti godhamte allaziina an'amta aleehimiin sun warra dallansuun irratti godhame kan hin ta'inidha. Warri dallansuun irratti godhamte kun eenyu? Eenyu Yahudaa jenna. Yahudaa maaltu jedhe? Akkanuma Yahudan reefuun tana nu dura dhadhaabbannaani Yahuduma jettanii Yahudota kana haaya seentanii yaanni jedhamu ka'a gaariidha. Kunuu hadiisa keessatti innal maghduuba alayhim humul yahuud wa inna daalliina no anasaara kan jedhu hadiisa seya keessaa si kaase. Haaya akka kana Gama biraatiin Qur'aana irraa wanni kana irratti qaceelchu hin jiru ni jira. Haaya yufassiruhu jechuudha qawluhu man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhim. Ammallee nasaaraa keessatti qad dallu min qablu wa dallu. Haaya akka kana. Kanaafuu gama Qur'aana fi gama hadiisa illee dhufee jira. Nuu fixee dubbii tana. Haaya laaluu noomee asirra kaasee nines. Bi'isa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yashaa'u min ibaadihi fabaa'u bighadabin ala ghadabi walilkaafiriina azaabun muhiin. Gaariidha. Aaya suuraa aaya fi khaxaabi libanii Israa'el fi suuratul Baqaraa jedha. Lakkoofsa hoo 90 irratti ayata. Waqaala fil maa'ida qul a'unabbi'ukum bisharri min dhaalika. Masuubatan inda Allaahi man la'anahu Allaahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanaaziira wa abada xaaguuta ulaa'ika sharrun makaana wa adallu an sawaa'i as-sabiil. Haaya deebinee mii fudhanne as deebinee jechuudha. Kalaama khaariqaa akka kana. Haaya wala dhoolliin. ولا الضالين. Hangaanuma wabta maleetti jettee akka makiinaa kireentaan gootu gaayi. Harakaa meeqa? Harakaa jaha. Jahaa olitti qaba. Maal harakaan? Maali harakaan? Haaya biyya quba qabdaati. Wala dhoolliin jennaan fidha. Dhoolliin. Akkanas goota. Arraba ammaaroo sabaan. Amma tarara golaamatti kara gaman asoo. Warreen duuba jechuudha jallate kan hin ta'in. Warreen jallate kan hin ta'in goota. Hogguu sifaati gaa. Hogguu badalaa hoo karaa warra jallatee kan hin tahinii karaa isaanii nu qaceelchi, karaa san kan hin tahin, allaziina an'amta aleemii san, karaa warra gartanii warra dallansuun isaanii irratti godhamee kan hin tahin, karaa warra jallatee kan hin tahinii san nu qaceelchi. Akkana jaa qaraa, akkana jaa oofaa, akkatti na kadhadhaa, isiniif hin qeebalaa. Akkasani dubbiini jeeyyay akkanaa gooteeti baata duuba yaa'ee. Mee maaltu hafe amma? Waa takka hafe. Waa takka hafe, harka baasaa jiran amma warri halkanii sun haalaan harka baasaa takka dhageesseeti. Warri guyyaa kufuu isaati. Haaya harka baasan amma silaan ijoollee. Haaya maaliif harka baasan? Wannummaan waddaaliin hin jenne waladdaaliina walaamattii maaliif dhufteedha? Silaan hogguu dhuftu kana zaa'idatu litawkiidin nafi jennaan nuti bakka biratti. Hogguu san dhuftii mire. Har'a balaan buute maalii asirratti naqeedha. Akki gootu naasii maati gaa waan galgala reefu nyaattee dhufte fa'aa oduu si gaafatanii silaan ni himta bareechite. Akkanaatiin dhawee dhufanin jetta. Haaya waan seentee sanyaan gootee bishaanillee kijilii keessa waan ittiin goote cufaa'uu siif gala duuba. Isaa mana alaa wanta akkasii sanaaf falta. Akki gootu gayrii kanaatu akka reefu haasofnetti egaa haaya keessa ma'anaan isiidha keessatti egaa kan tahin hogguu jennu kana akka leessa akka nafiyii qabdi ba nafiyii qabdi waan gartee ma'anaan gartee nafiyii qabduuf jecha laan kuni gaariidha jechuudha. Zaayidatu litawkiidi nafiyyi ta'ee wanni dhufeef kanaaf bilisaan arabiyyi mubiini walii gallee jirra. Haaya waan kana amma fahamneeti jirra. Amma bar fahamii kanarratti as dhufuudha malee ati waa beeytee irratti oofuu miti jaa jiranii. Wahuma inni jee kanaa sii galu. Amma nuu galte? Tanaaf fidee nuu galte? Akkasani duuba. Hanjama goote haa qo'ate. Hammanan harkisee kan hin beeyne. Hammanan oofaa kan hin beeyne. Harakaa san boruu naaf itti. Boruu naaf itti. Harakaa jaha hanga harakaan jaakkatti argamtu hangasuma harkifta jedha. Harakaa san naa himta. Nama wurdiidhaaf akkana godhatu moo nama laydaan itti jirtu moo maaliirra? Wama isiin taatee.